Maatiin Ruutaa buzeetti duulaa jiru jechuudha. Akkasuma obboleewwan Ruutaa jechuudha. Akkasuma eenyu Meelaatii, Ilduudha, Adaadaa ishee Ganniidha. Meerii akkuma argitas rumaayyuu buzee dabaddabuudhaaf akkas ishee godhaa jira jechuudha. Innaa namni kamiyyuu maatii ofiitti yookaan immoo nama ofiitti dubbatan dhaaruun inuma jira. Garuu immoo buzeen hanga kana hunda balleessitee miti kan isaan itti duulaa jiran naaf hin galle. Innaa Meelaatii eessa turteeyyuu tana dura yeroo isheen akkasitti araasummaadhaan teessu inni bakka barbaade dhaqu sanii eessa turteeyyuu jettiin jechuudha. Innaa yeroo sanillee immoo ituu kaanuma waliin beeknu sanidha jechuudha. Akkasumas immoo ituu Gannii faanii wantoota baay'ee jedhan jechuudha isaanillee jechuudha. Isin immoo hanga sanitti laayikii, sabiskiraaybii, sheerii naaf godhaan isiniin jedha. Nagaan irraa fannee nagaaf jaalalli waaqayyoo iddoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis jira obboleettiin keessan nagaa fayyaa kooti lafaaf iddoon jirutti nagaa fayyaadha isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii obboleewwan Ruutaa akkasumas firoonni ishee jechuudha. Akkamittiin Ruutaatti dubbatamaa akkana isaan godhaa jira jechuudha. Innaa buzeen lafaa kaatee miti kan Ruutatti dubbatte yeroo Ruuttaan dhugaa qabdutti miidhama qabdutti Ruuttaa cinaa turte jechuudha. Ruuttanii miidhama dhabdee osoo hin taane hanga miidhama qabdutti akkasuma immoo miidhamni kalee miidhamti sun badee osoo hin taane hin jiraame balleessitee illee ishee cinaa turteedha jechuudha buzeen jechuudha. Ruuttaan balleessitee iyyuu ishee cinaa kan turte wantoota miidhamte saniif jecha kana taasisuu dandeessi jedheen wantoota meeqa ishee cinaa jiraachaa ture jechuudha isheenillee. Innaa mana lamatti dhufanii obboleettiin Ilduu fi Ganniin mana tokkotti Meelaatii immoo mana mataa isheetti dhufte jechuudha. Meelaatii har'a wantoonni tokko tokko kan viidiyoolee waraabu jedhee wantoonni tokko tokko akka waraabuuf na dirqamsiisantu jira. Innis maali hojjettanii akkasumas namoota naannoo isaanii namoota naannoo Abrishii fi Ruuttaa jirantu akka viidiyoo kana hin hojjedhu jedheen ture. Mootuu harka iyyuu keessa fudhadheen ture. Garuu mootuu wantoonni tokko tokko akka si dirqisiisa si taasisa. Saniifuu immoo deebi'ee dhufee jira. Namoota maalinni Ruuttaan maatiin qabdu, obboleewwan hin qabdu, abbaan hin du'e, obboleewwan hin duute, obboleessa hin qabdu warroonni jettanii fi deebiin ta'a jedhee wanta yaadefanii dhufe. Innaa Ruuttaan maatis qabdi. Maatiin immoo ni gorsaa ni lolaanii saniin booda wanta godhu tokkollee hin jiru. Fedhii ishee irratti hundaa'a. Mootuu bakka hanga isheen miidhamtee miidhama ishee kan beeku ishee qofaadha. Kanaafuu immoo maatiin yoo jaalatte kan waan jaalatte san gochuudha malee maatiin dirqamsiisee wanti isaan gorsu hin jiru. Maatiin hanga humna ofii hanga dandeettii ofii akkana ta'ii hin jedhuun akka intalaatti akka beetisabaatti ni gorsu akka maatiitti ni gorsu. Garuu immoo saniin duubatti wanti godhan hin jiru. Warroonni immoo suuraa isaanii kaleessa Ruutaa Nigist ምናምን jettanii faarsaa ooltanii baqa mootii giiftii wanti isin jenne hin jirre har'a immoo Ruutatti garagaltanii akkanatti itti duuluun keessan akkanatti arrabsuun keessanii baay'ee tokko nama ajaa'ibaa. Akkamittiin isheen tuni wanti isinirraa dhokate waan hin jirreefu isaaf isin fuulduratti kan miidiyaa kana fuulduratti kan isaan wal lolaa jiranii. Innaa akkuma lolli jirullee araaramni ni jira. Garuu immoo hanga galabaxamuu maaliif isin barbaachise? Ofuma keessaniifuu taa'ati ilaalaa. Kaleessa hagam miidhamaa turte. Har'a isheen badii takka dalageedhaa fi akkamittiin namni kun hundi itti galabaxame? Namoonni naannoo ishee jirtanis hanga maatiidhaan bahutti ka'e amma. Isheen tuni hin miidhamne jechuuf isheen bar miidhamtee sa'aatii araasummaa sa'aatii ulfaatitti wantoota meeqa dabarsite jette jechuudha. Meelaatii wanti isheen Ruuttaan eeyyan sirriidha. Wantoonni isheen dabarsite wanta baay'ee ta'uu danda'a. Garuu immoo hanga kana warroota hordoftootaaf deebii ta'uu danda'a. Garuu buzeedhaaf deebii ta'uu hin danda'u jechuudha. Innaa keessattuu tokko kan na fide buzeedha. Buzeen na fide. Buzee obboleettii Abrish
hangafa Abrash jechuudha. Kanaafummoo nuufillee hangafa haadha daa'imaa haadha ijoolleeti. Inni Abrash qofa osoo hin taane nuufillee hangafa jettee jechuudha. Anna hangafummaa numaa rakkoo qabu maaliif akka jettee naaf hin galle gin እና kanaafummoo itu akkamittiin akkanatti isheetti dubbachuu dandeessi ጊዜ አብረሽኒ ሄርሜላ wajji kurruftuu deemee oduu isheen araasummaadhaan mana keessa taa'aa jirtu akka barbaadu ta'u sanii eessa dhaqxette yeroo sanii buzeen oomteessi loltee maraatteetii miti jechuun wanti namni yoo dhugaa qabaate dhugaa wajjin dhara qabaate dharummaa isaa wajjin ta'uu qaba malee har'a buzeen rootatti dubbatteedhaa fi dhugaan ishee dhokachuun qabu jechuun wanti ishiin xaaraa turte amma tokko muluu isaa wajjin isaan irraa duduubatti hin deebiin akka roota cinaa gortee jechuudha. Kaleessa wanta akka dubbatteedha har'a garuu maatiin hundi gadi yaa'ee ishee yemirreen hin dabbara maaliif jennaani isaanillee Abrashinii akkatti maaliif camallaqaa jedhanii yeroo baay'ee haasa'e. Isheenillee kaasanuma dubbatte. Bakka balleessitee hirteettee isaanillee balleessitee jedhaniituma yeroo badiisaa ittuma duulaa turanii miti Abrashiin. Bakka har'ammoo ituu isheen barreessitee buzeen itti dubbatti maayini kana hunda fida. Indee beeku dhugaa rabbi nama ajaa'ibaa. Innaa haala saniin akkas taatee jechuudha. Meelaat jechuudha. Bakka wanta hin dubbannu jedhame tokko akka dubbatan nama taasistu. Isheen tun maal balleessite? Bakka waan isheen balleessite maalinni? Viidiyoo minaamin. Bakka viidiyoo waraabame ishee kana balleessiteedhaa fi hanga kana hundi dubbachuun maaliif si barbaachise? Maaliif barbaachise? Nu callisuun keenya barii boruun araaraman jenneeti kan callisne. Maatii kabaja qabu biratti maatiin keenya akkatti nun guddisne. Akkas jechuun bardubbii qabdi isiniif galadhee yaada dhugaa rabbii maatii ishee xuquudha yookaan guddisa baddan jechuu barbaaddee ta'uu danda'a. Kana harmeen keenyallee nama gaa'ela namaa diiguu miti abbaan keenyallee akkasii nummoo ituu nama haadhaaf abbaa beekamaa keessatti waan dhalannee fi akkuma isaanitti nama gaa'ela namaa diiguu miti. Nama hoo danda'e gorsu yoo dadhabe immoo dhiisudha malee nama gaa'ela namaa diiguu miti jettee jechuudha. Annaa kanaaf deebii kasii ta'uu namni kamiyyuu gaa'ela obboleessaa yookaan obboleettii namni diigamuu isaa barbaadu hin jiru. Buzeen hanga humna ishee taaggaltee wantoonni viidiyoo waraabamee qullaan gasii gadhiisa gaafa jedhamu obboleessa isheetti hindee dhugaa rabbii uummata akka hin balleessine hanga raasitti ruuttaa wajjin turte birishee. Maaf garuu namni waan ulataa namaa oole maaf digataa? Ulataa namaaf oole maaf dagata? Dhugaa rabbii annaa haala saniin maraattii jechuudha obboleettii ruuttaa. Ajaa'ibu baay'ee nama dabbara dhugaa rabbii maaliif jennaani hanga kana ni deemti natti fakkaan jechuudha obboleettiin isheetu hanga kana hin dubbatti natti fakkaan. Achillee Ilduu fi ganniini akkamittiin akkanatti itti dubbatta hanga kana dubbatta inni isin eegne maal balleessite akkamittiin dubbii hagana ta'u akkanatti nigiggaya nuyi hanga har'aatti kan Abrashiin haasofnu sabaayidhaan akka gorsaatti akka waan maraatitti itti dubbanna malee hanga kana gadi qinyee ol qinyeetti miti kan itti haasofnu. Kanaafuu moo'itu haasaa sirreeffadhu. Likkee miti nu dabbareera. Maatii hundatu sitti azzane. Kunimmoo jedhamuu hin qabu. Kunimmoo har'ammoo kan dhufneef kan haasa'u osoo hin taane dhimma biraati garuu asumaan dubbanna jenneeti malee jettee jechuudha. Ganniitu dubbate jechuudha. Kana ganniitu haasa'e jechuudha. Sun mata sirriidha immoo jettee jechuudha Ilduun jechuudha. Tun immoo meelaatii miti. Meelaati miti. Na akkamittiin bakka isheentu waan baay'een dabarsine yaara akkamittiin itti duultanii kaleessa warri miidiyaa maddee faarsaa ture har'ammoo galabbatamtanii akkana taatan kana nama ajaa'ibdu kaleessa isin tosin ga'e faarsee isin tosin ga'e har'ammoo itu maaltu isin galabbaxe maatii hundaanuyyuu maatii hordoftoota namni kamiyyuu namoonni kaleessa roottaa siif jirra jedhanii faarsaa jiranii har'ammoo itu galabbatamanii akka ta'uun na gaddisiisetti. Sin gaddisiisin aayizoosh jabaadhu homaa miti
Hordoftoonni gin akkanuma al tokko dhugaarra dhaabata. Hordoftoonni dhugaarra dhaabata. Hordoftoonni maaliif jedheedha. Waan hundaan ilaalu hin baay'ifatte kan jedhan amma arrabsuu jalqaban malee waan biraa miti. Akkasi. Innaa hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naaf tura. Baay'ee.